Salaamu alaikum. Abbo ijoolleen akkam si goote mee kale? Wallahi iska. Ha? Yoo isaanitti baay'ee na tumte, nama 11n na tumte beekte. Haye, nama meeqa si tuman? Nama 11. Haye. Akka yeroo isaanitti miidiyaa irratti illee argitanii, garuu baay'inaan lafatti na tumte osoo miidiyaa kanaan illee. Si akkam deemu, eessa si agarte yeroo jalqaba, akkamitti dhayxe? Manuma kiyya na dhufte yaadaadha. Ha? Anumaa mana keessa jiru, mana na dhufan akkuma nama nagaatti. Haye. Eegasii hoo maal sin jedharre? Ana qabaniitu mana tumanii ati asiidhaan jedhan. Eeshi. Isaan akkasiin. Ilmaan haadha salan. Viidiyoo cufi, viidiyoo cufi saadam ta'u. Gidaara tachoo fi obboleessu maal viidiyoo cufan luchee ummaa isaanii mucaa gaddii isaanii hanga kanamaati kadhataan jiru obboleessu maal sobdan isin dhoofin asii achi yaatanii naasayina asii achi yaatanii albaina yaati yoo sodaatan dhiisa abbaa barbaade hudduu salan. Aboonu hudduu sallaa beekan wallahi. Cufi viidiyoo. Shiita binnee fi galchinaaf wallatti yoo walaa dhageenyu baay'ee haasoftan. ishinii Wallahi billa eega barbaadan biyya Suudi Arabiyaa jechuun namni hoolotii jalaa qabee wal fida, dhiirri hoolotii jalaa wal fiddi. Amartoo. Ijoollee Wallo ganama nama 2000 irratti isin sodaa isiniif fakkaate gizee gadi baanee nu Oromoodha. Nu Oromoo lakkaa mucaa kana gadi baasaa. Aboo wayitanu akka booyaa turre. Gadi baasa mucaa daa'ima kana isin nama takka fidaa dhiirummaan qabdu arusiin takkitti Ganaa gosa gosaan dhagai kashirriitii godhatu. Malabbaa keessanii fidee danamma nama lama sa'aa 24 hin geenne keessatti. Dhagai, usmee dhagai, sa'aatii 24 keessa hiriirtuu keessanii salaadha. Mucaa daa'ima akkana jiru kana qabdan nu qotiyyoo abbaa ijoollee qabnee isiniif hin luchee haadha keessa akka quxummiititti guurree isiniif fiduu dandeenya 10. Muxxee haadha keessa Maal waan banta guyyaa haadha baawaitii isin jedhu maal Oromoon fakkaate isin wayita keessa afaan banaa luchee ummaa teessanii afaan gimaa banaa taamochi. Qooya dhageeffadhaamee walaa dhageeffannu. Walaa dhageeffannu. Irra fiiga. Maataacho libdaa uummata shaarmuxaa kanneen qasam billahi. Ijoolleen Arsii Sagaleen kiyya uummata, sagaleen kiyya jira. Ijoolleen Arsii ijoolleen Arsii sagalee dhagayaa dhaamsoo dabarsaa nama 1400 jira. Na darbuu jiran jettanii. Qoy qoy qoy. Injirta sagalee maakii warri waa keessaa yaane. Ila tokkoffaa ijoolleen Arsii bakka jirtanitti ufeegaa, yoo nama ofirraa dhoorguu hin dandeenye ufeegaa. Isin ijoolleen xixiqqishoon fagaadha, bakka namni keessan jirutti dhiyaadha. Isinii galee? Ijoolleen xixiqqishoon akka mucaa kanaa bakka namni keessan jirutti dhiyaadha. Ka waa ofirraa qabuu hin dandeenye. Kun ammoo warri waa qabuu dandeetta, warri akka saadamu, warri agartee waa qabaa jirtan likkii hudduu isaanii muka itti kaayaa kabachiisuu, wal kabachiisuun Oromoodha, waliin sodaannu sii galee kabajaadha malee ijoollee Walloo sodaa miti. Ganamallee fidaa ijoollee Walloo lakkaa mucaa kana gabbaasa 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 kadhaa isin seetanii kunoo finne sadi aynata aynataan guddaa diqqaa isinii finne, ka shirrixii uffatu, ka paantii uffatu, ka shinshinii uffatu isinii finne yoo barbaaddan. Luchee haadha teessanii salaa ilmaan haadha salan. Si galee? Namni isin sodaatu hin jiru jechuun dhugaan isinitti himaan. Wallaahi Oromoon osoo waliin galaafatin ganama gizee nama 2000 irratti isin kadhannu san maa afaan banuu turtan? Homaan fituu warri harree. Amartoo carraa naa kenni billaahi. Amartoo kiyya carraa naa Amaaraa miti bar, Amaaraa miti, Oromoodha. Ilmaan Leenjisoo Diigaati, ilmaan Waaqoo Guutuuti, ilmaan Jaalladhii Gammadaati. Qoma dhooynee haasoynaa jechuudha. Si galee? Afaanidha saadam akka inni waan nyaanne afaanidha. Haga mucaan keenya gadi bahee kenna mallayni mucaa keenya deemutti araba jalaa fuudhaatii gurfaa biraa yoo qabaattan gurfaa sanii itti qollofaa, midhaan re'eelee qoodan gubbarra guuraa irratti tuula. Midhaan re'eelee qoodan irra guuraa wallahi. Hin nayinaafi. Ooyee amartoo. Kunniin Amaara sii galee? Amaarri namaan nayu namaan nayina. Deebite gadaan harmaa fi harki nu murame sun eega deebite ofirraa agarsiifna jechuudha. Si galee? Mililik hoggaa meeqa nu sobee nu sobee nu sobee dhufee nu sobeetiin harmaa harka nurraa mule malee humnaan nurraa murre Mililikiin isin hudduu salaa tureyyuu jechuudha. Hagarraa hudduu isin saluyyuu nu sobeeti malee isin amma waan gootan saadam dhaga'i mucaa kana nama guddaadha, mucaa xiqqaa miti. Otoo mucaa xiqqaa ta'ee ni booya, aniyyuu ni booya jechuudha otoo akka mucaa keenyaa kana ta'e. Qamadii irra guuraa, qamadii hoolota yoo jiraatte, yoo arabni dhufte tuulaa jala kaayaa, qamadii irra gagguura, haga ganamaa achi jala haa taa'u afaanidha. Wallahi qamadii irra gagguura. Maal shaqaatu haasaytanii amartoo carraa nuu kenna amma. Waan isiniin jechuu barbaade ani akka kiyyaatti eenyu saadamillee usmiyye afarsoo isinillee wanni jammarame kun, wanni eegalame kun ijoollee Wallootu eegaleemi eewa. Garuu hoo waan isiniin jedhu ammani. Amma. Wanni martinuu addaan bahee jira uummata Oromootiillee. Waan dalagame keessatti namni gaafa osoo waa takka gamaaf gamana hin laalin miskiina eeda nama 11n itti dhaqanii akkasitti tumaniitiniin billawa matarratti qaban suni miti mormannu ni didanii amma ammoo wani waan gaarii waan fi alatti isin gurbaa kana ni jetta akkanumatti lammalee gartee kaleessa galgee akkas goote ka mallaqa irraa guuratte ka garteetiniin mucaa akkasitti tuman sani as bayaniitiniin wanni kun ilmaan walloodhaa warri nagayaa warri lafarra jiran waan kana dhaabuu akka dandayan. Kanallee kabajaadhaan gadhiisii yoo barbaadan isaanis nama isaan bira jiru gadhiisaniitiniin kabajaadhaan walitti deemu. Garuu ammoo tuyyuu wanti amma ilmaan Oromoo jedhuutti taa'aa jiru kuni fokkataadha. Jarana har'a bicha asirratti haasofnee hin laalina. Fokkataadha. Maaliif fokkataadha isiniin jedhe beeytanii? Dhagahi, doombir dhagahi waa takka dhaamna, doombir dhagahi ati jaarsummaatti jirta deemi warra jaarsummaa waliin jaarsummaa godhu tokkoffaa. Ila dhagahi. Dhagahi. Dhagahi doombir jaarsummaa haasayaa jirta. Warri walloon goota jechaa turtan, warri walloon jeegna jettanii barreessaa turtan luchee ummaa teessanii koottaati himaa ka. Arsiilleen qabee fide, qabee guyyaa garbuu nyaachise amma immoo haa abbaa ilmaa qabee isinii fide jechuudha. Mucaa xiqqishaa san gadhiisaa guddaa barbaadannaan guddaa barbaaddee fidde jechuudha. Deemaa qabadhaa. Isiniin kadhannu qabadhaa deema. Qaba as keessaa wal galchina ijoolleen wallootiif ijoolleen arsii ganamas isin kadhataa turre dhaabaa jenne diddan mucaa gabbaasaa jenne diddan tumtanii mallaqa irraa fudhatanii nama 11n. Ila amma immoo namuma lamatu guddaa abbaa jaarsaa achi ciibsee gidaara irratti salaa jira. Saadam bani video bani afaka video bani Saadam. Gidaara irratti achi ciibsitee hudduu salaarti ijoolleen arsii harree santii mucaallee salaa Kulullee nu garsiisa. Mucaa salaa jirti. Gurbaan laalla ijji nu agartu nu garsiisa. Kun guddaadha dhaggeeffadhu kun guddaadha mucaan. Gidaara achi qabdee akka harree santu sanii salaarti jechuudha. Harree salaa jirti tokkoffaa ijoolleen arsii amma wanni godhaa jirtu nama tumaan jirru gaayis warri jala jirtani. Qoy yaada wayii takkitti usme. Warri as jala jirtan na dhagaya. Ijoolleen arsii amma immoo harree salaa jirti jechuudha. Nama tuqaan jirru warri booyaa jirtan boo'icha keessaa bayaa harree salaa jirra jechuudha. Nama saluu jirra. Harree saltan nuun jettanii dhibbaan dhibbatti liqimsi gidaaratti achi jirti harree salaarti akkuma jettan. Okay? Nu guddisa Jaalnadhii Gammadaatti, nu guddisa Waaqoo Guututti, nu guddisa Aliyyi Cirriitti gootota keessaan lakkaa'amne gidee udaannan gadi baatee udaannan afaan keessan ganama isin kadhataa amma harree saluu jirra. Saadam viidiyoo baniif haga inni gawaa argani. Harree saluu nu dura. Wal jala wajjin haa. Maal taate balaasa? Meeqa wal jala wajjin. Wal jala wajjin viidiyoo. Viidiyoo jalaa goraa banaa isin. Viidiyoo banaa dhaabatinaa viidiyoo jalaa goraa. Warningi wayirra kaayaa culullee akkami? Gurbaan akkam jira? Hinkaa'u abbaa biyyuttumaa baasanii warningi hinkaa'u. Yoo fokkataa Namicha go'ii gaa'ii ijoolleen salaarti lafatti ijoolleen. Saadam kun xurroo hin kaafanne ayi baasaa mucaa. Qoy. Ijoolleen fokkataa kan jettu walloo bareedu takka yoo qoy Ramzi. Fokkataa Enna warningi culullee irra kaaya. Laa yoo addaa fuularra ganna itee kaa'ee malee jiru wallahi. Umaan rakkisu anarra illee kaa'e umaan rakkisu. Koppiliinkii godhan koppiliinkii godhan obboleesso ijoolleen teenna koppiliinkii. Mataa isin ol qabachiifna mataa ol nu qabachiiftanii mataa isin ol qabachiifna jechuudha. Qoy abboo culullee qoy viidiyoon ba'uu dura sirri koppiliinkii godha. I am sure. Culullee miti bar culullee miti saadam bira jira mucaan abboo saadam ayi baasi saadam gizee takka billaa alee ka viidiyoo. Gizee takka viidiyoo bani irra qabi saadam. La saadam irratti ayi bani mee. Bani nu'uu yaadne yaa akii nama tuma ila kuroo achi ilaali Ramzi. Hidhaata. Akka gowwaa gartee. Akka gowwaa gartee. Abboo kennallee akkanuma hidhanii. Mee haatiitu dhaya saadam dhaya haatiitu. Akkanuma hidhanii tumanii kennallee. Onneen dhayin. Onneen dhayin si harka du'a. Onneen dhayin si harka du'a. Onneen dhayin. Kara lukaa dhayi obboleesso kara lukaa dhayi mataa onneen dhayini. Akka rugoofaree filee akka gootaa barama kuni qabanii gadhiisaa hin danda'u. Abboo amma culullee dhageeffadhaa dhaamsa takkitti. Lukaan deemi sarbaa dhayi sarbaa irra dhayi lukkee haadha isaa salani. Sarbaa irra Harree fe'aa itti fe'anii. Indayin dhiise eegahite indayin saada. Lukkee haadha isaa salu. Gizee dhiisaa waan kana dhaabaa dhaabaa jedhan arusiin harreessa malee maaliif kan uleetti naataa jiru badaanna gimaataa moo. Namni boota Abboo dhageeffadhaa kaa, dhageeffadhaa.